siyaan saayinsii siyaasaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa Oromiyaa keessatti mootummaan shoroor keessummaa dhokataa raawwataa jiraachuu himan. Waldhabdee waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti yeroo dheeraaf adeemsifamaa ture addunyaa jalaa dhokachuu lammiilee nagaa fi egeree Itoophiyaa irratti balaa hamaa dhaqqabsiisaa jira jedha xiinxalli barreessan gabaasni kuutunittiyaan dhiyaatu. Waraana yeroo dheeraaf naannoo guddicha Itoophiyaa Oromiyaa keessatti mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa ture fi jiruun gaagamni namoomaa ija hawaasaa fi miidiyaalee idil addunyaa jalaa dhokatem raawwatameeti jira. Yakkoota lammiilee nagaa irratti raawwataniif ammoo mootummaan federaalaa fi bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa adda dureen komatamu. Waggoota afran darban qabata waraana bilisummaa Oromootiin dargaggoonni, qonnaan bultoonni, barsiisonni, barattoonni, hojjettoonni mootummaa, abbootiin gadaa fi kanneen biroo murtii seeraa malee hidhamanii ajjeefamanii jiru. Caalmaan isaanii ammoo mana hidhaa keessaa baafamanii ajjeefamanii. Poolisiin humna addaa Oromiyaa addabaabaayii irratti viidiyoo waraabaa dargaggeessa Oromoo ajjeese jira. Manneen qonnaan bultootaa qabata deeggartoota waraana bilisummaa Oromoo jedhuun gubamaniiti jiru. Yakkoonni kun hundi ija hawaasaa fi miidiyaalee idil addunyaa jalaa dhokachuun akka rakkoon Oromiyaa keessa jiru hammaa taasisee jira jedhamuun dubbatama. Dhimma rakkoo Oromiyaa kana ilaalchisuun xiinxalla bal'aa kan barreessan barsiisan saayinsii siyaasaa kolleejjii Albiyoon Dr. Milkeessaa Miidhagaa Oromiyaa keessatti mootummaan shoroor keessummaa dhokataa raawwataa jira jedhan. Waraanni yeroo dheeraaf Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru addunyaa jalaa dhokachuun lammiilee nagaa fi egeree Itoophiyaa irratti balaa hamaa dhaqqabsiisaa jiraachuus dheeran. Waraanni qooda fudhattoota hidhannoo hedduu of keessaa qabaachuu kan ibsu xiinxalla Dr. Milkeessaa Miidhagaa mootummaa federaalaa qabata waraana bilisummaa Oromoo haleeluu jedhuun xayyaara waraanaan ammaleessaa diroonii fayyadamuun haleellaa humna qilleensaa godinaalee akka Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa, Gujiif Wallagga keessatti raawwataa jira jedhan. Haaluma wal fakkaatuun milishaan fannoo Amaaraa daangaa Oromiyaa bal'aa gama Shawaa Baham, Wallagga Baha, Horroo Guduru, Wallaggaa fi Shawaa Kaabaatti raawwatus mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa weerara bal'aa humnoonni kun raawwataniif deebii kennuu dhabuun salphisanii ilaalanii jiru jedhan. Sababa weerara humna fannoo Amaaraatiin lakkoofsi namoota du'anii fi buqqaanii Oromiyaa keessatti dabalaa dhufu kan eeru barroon kun ilaalchi babal'ifannaa lafaa fi sirna kaleessaa deebisuu kun waraana biyya keessaan bal'aan guutuu gaanfa Afrikaa nagaa dhabsiisuu danda'u kaasuu danda'a jedhaniitee jiru. Weerarri humna finxaaleessa fannoo Oromiyaa irratti taasisaa jiru hireen saffisan gara wal waraansa uummataatti jijjiirama olaanaa waan ta'eef hawaasni idil addunyaa jal'eensa waraana Oromiyaa irratti qabu cabsuun waldhabdee Oromiyaa keessaa xumura itti gochuu qaba jechuun gaafatan Dr. Milkeessaan. Mootummaa federaalaatiif waldhabdeen Oromiyaa akka karoorfamitti deemaa jiraachuu kan eeru barruun kun qurraan dala 22 bara 2022 ministeerri muummee Abiyyi Ahmed paarlaamaa olaantummaa paartii tokkootiin dhuunfatame irratti ibsa kennaniin duula waraanaa qofaan lola Oromiyaa injifachuun akka hin danda'amne eeruun uummanni sababii waraana bilisummaa Oromoo deeggaruuf qorachuu qabna jechuu isaan yaadachiise. Haaluma wal fakkaatuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaan bitootessa 23 bara 2022 waltajjii namoota hawaasa keessaa walitti babahan irratti dubbii dubbataniin waraanni bilisummaa Oromoo hiree argamitti fayyadamnu humna keenya haleelaa jira. Yeroo nuti haleeluuf jennu uummata keessatti dhokata. Kana irraa kan ka'e namoonni nagaa miidhamu jechuu isaanis yaadachiise. Haa ta'u malee bulchiinsi Abiyyi Ahmed waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf duula isaa itti fufee jira kan jedhamu hayyuun saayinsii siyaasaa kun baatii eblaa bara 2022 keessa miidiyaan OBN duula qindaa'aa fi milkaa'aan Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiraachuun gabaasee jira jedhan. Itti fufuun Dr. Milkeessaan waltajjii 28 bara 2022 pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa fi pirezidaantii mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Yeliqaal Kaffaalaam waraana bilisummaa Oromoo qindoominaa waraanuuf walii galuu isaanii eeranii. Baatii hagayyaa bara 2022 keessa poolisiin federaalaa humni addaa Amaaraa, humni addaa Oromiyaa, milishaa Oromiyaa fi gaachanni sirnaa waliin qindoomuun imala waraanni bilisummaa Oromoo gara Finfinneetti taasisu dhaabsisuuf duula waraana bilisummaa Oromoo irratti banan jedha. Dr. Milkeessaa Miidhagaa waa'ee duula dargaggoota Oromiyaa keessatti murtii seeraa malee ajjeefamanii fi hidhaman irratti yaada barreessaniin ebla bara 2019 keessa Shimallis Abdiisaa fi qaaduu tasammaam hooggantoota naannolee wajjin konferensii viidiyoon ta'an irratti hooggantoonni qeerroom seelii diinaa jedhamanii akka ajjeefaman ajajuu isaanii hordofee humni addaa Oromiyaa fi milishaan Oromiyaa dargaggoota nan ajjeesanii kanneen biroo ammoo hedduun mana murtiitti osoo hin dhiyeessin hidhanii jiru jedhan. Artisti Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamuun ammoo hooggantoonni dargaggoota hedduun akka ajjeefaman, sabboontonni akka dhabamsiifaman, deeggartoonni paartiilee mormituu akka hidhaman taasisee jira. Dargaggoonni ajjeechaam hidhaa reebichaa fi dararaa kana jalaa baqachuun waraana bilisummaa Oromootti makaman jechuun ibsaniiti jiru. Haa ta'u malee bulchiinsi Abiyyi Ahmed itti fufuun muddee bara 2022 keessa opereeshinii dhumaa waraana bilisummaa Oromoo irratti banuu yaadachiisum. Ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaas waraana bilisummaa Oromoo humna waraanaa fayyadamuun balleessuun akka danda'amu baatii sadaasaa bara 2022 keessa dubbachuu isaanii dheeraniiti jiru. Waldhabdee Oromiyaa keessaa waraanaan hiikuuf yaaluun furmaata hin fidu waan ta'eef mootummaan akkuma waraana Tigraay karaa nagaan hiikaa jiru kan Oromiyaas karaa nagaan akka hiiku gaafatameeti jira.